Akka jirtu hordoftoota Oromoo Kochaanaalii kun Oromoo Kochaanaaliidhaan immoo Burtukaan jedhudha. Arras immoo akkuma beekamu viidiyoo biraadhaan gara keessanitti dhufeera. Viidiyoon koo guyyaa har'aa maal ta'a? Marqaa akka itti marqaa karaa salphaadhaan dhiirris dubartootis ijoollee shamarraniis yeroo baay'ee marqaa marquun hin gurataa waan garaagaraa gatii jedhamuu fi marquudhaa fi namni xiqqoosee hin jaallatu. Har'a garuu marqaa kana karaa salphaadhaan namni hundumtuu akkaataa itti marqachuu danda'u jechaadha. Isa qabatee gara keessanitti dhufe har'a kan hin gargaaramu daakuu adiirraan marqaa kanas ni hojjechuudha. Daakuu furnoo yookaan immoo daakuu daabboo jechaadha. Isaan hojjettee isin agarsiisa. Viidiyoo koo kana duras marqaa hojjettee isin agarsiiseera. Daakuu gosa garaagaraarraa kan naa qophaa'e biyyarraa kan naa dhufeen jechaadha. Har'a garuu daakuu adiidhaan isin agarsiisa. Viidiyoo kana akkasiin jaallatan abdii guddaan qaba. Oromoo Kochaanaal laayik, sheer, sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Dhugaamatti garuu ilaaltanii yeroo fixan laayik hin tuqin. In bayyinaa tasumaayyuu kan koo dowwaa osoo hin ta'in kan ijoollee afaan Oromootiin hojjetan hundumaayyuu yeroo galtanii ilaaltanii jajjabeessuu fi ijoolleen hamilee godhatanii akka hojjetanii gara fuulduraatti darbanii deemanii fi laayik xuquudhaan nu jajjabeessaa. Egaa garuma hojii isaatiitti darbaa anuma faana jira. Kunootti egaa gara hojii isaatiitti dhufneera. Yeroo gara hojii isaatiitti dhufnu kan inni itti daakuu sana rukutadhu. Qodaan akkasii tokko na barbaachisa. Duwwaani kun kan inni itti rukutadhudha. Garuu isin fallaana yoo qabaattanis yoo kana hin qabne fallaanaa rukutuu dandeessu. Akka isin jaraa hin guranneef jechuudha. Asii bishaan qaba. Kun daakuu adiidha. Kun immoo zayitiidha. Xiqqoon na barbaachisa. As birri immoo soogiddadha jechaadha. Warroota kanaan hin hojjedha. Amma gara hojii isaan jalqaba jechaadha. Yeroo hojii isaa jalqabu qodaa duwwaa koo kana keessatti akka baay'ina nama keessaniitti nuun ammaa nama sadii duwwaa waan taaneef fallaana tokko, lama, sadii nagaa. Kuna sadii jechuudha. Fallaana kana sadiin gargaarame ani anaan nagaa baay'een barbaadu waan ta'eefidha. As keessatti daakuu kana keessatti maalan godhaa? Jalqabarratti zayitiin godhadha. Zayitii xiqqoodha, baay'ee miti. Akka inni isin jalaan gurachiisne fechaadha. Ittaanee soogidda xiqqoo amma fedha keessaniiti. Soogiddi soogiddatti godhadha. Ittaanee immoo as biraa bishaan qaba. Bishaan inni kun qorraadha. Bishaan danfee miti jechuukooti. Eegatti naqattanii booda kun akka isin jalaa hin gurannetti akka gaariitti egaa akkas gootanii rukutuudha. Isinitti mul'ata amma akkana jalaa hin gulannee fi kun baay'ee karaa salphaadha. Daakuu feetanis ta'uu danda'a. Har'a garuu daakuu adiidhaan hin hojjedhe isin agarsiise malee ajjaa ootmiilii jechuudha. Ootmiilii seennaa qabaattan ootmiiliillee akka kanatti warra akka salphaatti sa'aatii ituu isin jalaa yeroo dheeraan fudhatiin dafanii bishaatan jechuudha. Akkuma argitanii akka inni guroo hin qabaanne kan akka gaariitti rukutaa. Isa booda ammaa gara tooshiyootti deemnaa jechuudha.
ega asbirattimmo akkuma isinitti mul'atu qodaa duwwaa abidda kunirra kaawwad dheera distiiko jechuudha duwwaadha waa tokko iyyuu hin qabu amma isan silaa akka kanatti rukutee isinitti mul'ata kunoo isan itti naqadhaa jechaadha. Bayyee salphaadha isiniin isin dadhabsiisu isin jalaa hin guratu waan tokko garuu harka keessan irraan fuudhina bishaanis of bukkee kaawwadha harka keessan irraan fuudhina egaa sosochoosa humna abidda keessan immoo giddu galeessa godhadha yeroo akkas ta'aa dhufu waan gurate isinitti fakkaatini marqichatu wal qabataa dhufaa jechaadha. Ituma isin sosochoostanii inni furdata akka kana ta'aa dhufaa. Baay'ee salphaa hojii yeroo isinitti fudhatu marqaan keenya isin guratattanii yaaddoftanii haala kanaan marqaa karaa salphaadhaan hojjetachuu dandeenya. Distiin keessan garuu kan xiqqoo ishiin jalaa qabu yoo ta'e zayitii xiqqoo ishee distii keessan jala jalqabarratti godhachuu dandeessu. Naggitanii tuma isin ilaaltanii akkasittiini gara marqaatti nu deebi'a jechaadha. Baay'ee salphaatti egaa marqaan keenya bifa kanaan qaqqabeera baay'ee namatti tola dhugaamatti hojjedhaatii yaalaa mana keessanitti baay'ee salphaadha namooti marqaa hin urkaa gurata jettanii fi haala kanaa yoo hojjettanii guroo tokko isin qabaatu kun akka isinitti mul'atu egaa dhiyeessee immoo maal akka fakkaatu isinitti agarsiisa anuma faana tura. Egaa bifa kana fakkaatuun marqaa koo qopheeffadheera marqaa keessan immoo maalfaa bukkee kaawwattanii nyaattu isa jedhuu fi as biraa qoqqocaadhaa fi dhadhaan qabaa qoqqocaa viidiyoo isaa kana jala galaa ilaalaa warri qoqqocaa hin beenne inni kun immoo raafuudha raafuun akka kanatti qopheesse yeroo biraa isinitti agarsiisa daakaa jechuudha inni kun immoo itittuudha itittuu koo bifa kanaan kan hin manatti qopheeffadhuudha itittuudha. Inni kun immoo dhadhaadha jechuudha dhadhaan koos immoo kana fakkaata as keessaa haaluma kana duwwaadhaan nyaachuu dandeessu yennaa barbaaddanii qoqqocaadhaa fi dhadhaa duwwaadhaan jechuudha an garuu akkasitti hin nyaadhu amma nakootti akkatanitti mana kootiitti gargaaramuun isin agarsiisa jechaadha amma isa fuuneetu kana kana keessan kaawwadha. Akkas gochaa nyaanna nuuni itittuu bukkee kaawwanna akkuma bareeduufin
kas godin si tagarsiisa akkasitti itittu keekaa wattanii itittu raafuu qoqqocaa dhadhaa gootanii marqaa keessan gootanii akkuma walittis naquu dandeessu ijumaaf isinii bareechuufin akkas isiniif godhee amma immoo kunoo maaliin godhaa raafuu koos immoo as bukkee kunoo akka kanatti raafuu mummurtanii eega affeeltanii booda mummurtanii qopheessuudha. Yeroo biraa immoo akka viidiyoon koo akka hin dheeranneefidha isiniin hojjedha. Yeroo biraa immoo bitee jechuudha. Kunoo bifa kanaan qopheeffannee nyaachuu dandeenya jechuudha. Dhugaamatti baay'ee mi'aa akkasitti nyaadhaatii ilaala. Kunoo immoo dhadhaa akkuma bareeduu fi argitanii. Kunootti egaa haala kanaan marqaan koo guyyaarraa kana fakkaata haala kanaan qopheessitanii mana keessanitti akkasiin fayyadamtanii akkasiin gargaaramtan abdii guddaan qaba. Egaa bifa kana fakkaatuun marqaa mana koo keessatti qopheeffadheen gargaarame jechuudha. Isinis mana keessan keessatti akkasiin qopheeffattanii yaaltan abdii guddaa qabaa. Viidiyoon koo guyyaarraa kana fakkaata. Viidiyoo biraadhaan hanga walitti deebinutti nagaan naa tura. Baay'een isin jaalladha. Bakka jirtanitti nagaanii fi fayyaan isiniif haa ta'u. Oromo koo chaanaal laayik, sheer, sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Yeroo ilaaltanii xumurtan immoo laayik godhaa. Komantii naa barreessaa. Egaa torbee nagaa fi eebbifamaa naa qabaadhaa. Baay'ee.